Moo dheeraa naan jettee kaatee amma xixiqqaa keessaa kaateetu rafte meetu turte harka ishee kanaan gubaa onnee gubaa harka isheen gubaa wayyoo ittee boosi guyyaa handhuma narbii itti gaddaree sukkaaraas itti gaddaree hin qabdu turte baay'ee gubattee baay'ee na dhabdeetu. Utuu hin boqotiin duraa hirriba keessaa kaatee bakka ciiftu moo'eeraa naan jedhaa turte. Maalidha yeroon jedhuun na dhoksaa turte. Isheen gara gooftaa ishee akka adeemtu beekti turte. Turtii ji'a ji'aatiif aan hojiittiin deebine. Isheenis dhukkubsatteen hospitaala deddeebisaa ciibsaa yaalaa ture. Maallaqa of harkaa qabnus firoottan irraas waan arganne 1000 kan lakkaa'amus dhangalaafne ishee fayyifachuuf yaaliin goones hin milkoofne. Nagaa koo Yesuus garaan koo sirratti boqote. Garanko sirratti bokote Yesus koo olma keeffansa koo fudhattu Abba koo olma keeffansa koo fudhattu. Dhumarrattis dhukkuba kalee dhukkuba sukkaaraa fi dhiibbaa dhiigaatiin erga dhukkubsattee booda mucaashee ji'a ja'a irraa gara gooftaashee adeemteetti. Kun jecha abbaa manaa ishee ergamaa Taammiraat Waggaarii huhudhamaa dubbateedha. Gara gooftaa deemuu faarfattuu Simeeraa Geetaachoo ilaalchisee abbaa manaa ishee ergamaa Taammiraatitti bilbiluudhaan odeeffannoo bal'aa qindeeffanne qabna hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Simeeraan dhukkubsachaa turte. Gidduutti fayyadee jabaattee tajaajilatti deebitee tajaajilama turte. Achii boodammoo garaatti baatee turte yeroo lama mucaatu jalaa boqote. Yeroo lama jalaa boqote. Deemsa irratti yeroo lama jalaa boqote. Masala fagaa immoo gaafa deemsaa fi deemtu. Adaga deemsa kanaatiin miidhamte. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Odeessa Wayitaawaa yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'us haala tokko gadi tuquun ol kan jettuurra kaawwachuudhaan akkasumas laayik gochuudhaan yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa keessatti nuuf barreessuu hin dagatina. Sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan baasiniin jecha. Karaa fuula weebsaayitii keenyaa odeeffannoowwan kiristiyaanaa dabalataa barreeffamaa afaan beektan afaan oromootiin akka isin naqabuuf koomeentii jalqabaarra liinkii isinii keenya jiru sana gadi tuquun achiinis maatii taasisan hin jenna kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Faarfattuu Simeeraan tajaajilaa kan turte Waaqayyoo fi maatii isheetiif baay'ee kabajaa kan qabdu nama amanamtuu turte. Erga dhukkubsattees hospitaala Phaawulositti achi immoo hospitaala naqamteetti deddeebi'uudhaan yaalamaa kan turte. Maatiin isaaniis hamma waan hedduu isaan rakkisutti maallaqa of harkaa qaban fiixanii yaalchifachaa nama turaniidha. Kana gidduutti mucaa godhachuuf yaalanis milkaa'uu hin dandeenye. Sababuma dhukkuba dhukkubsachaa turte kanaaf si'a lamaa ulfooftus karaatti jalaa hafeera. Si'a sadaffaa irratti mucaa durbaa maqaan ishee Oromiyaa jennee moggaasne
deessee milkoofte. Garuu turtii ji'a ja'a booda gara gooftaa ishee isa tajaajilaa turtee adeemte. Sirni geggeessaa fi awwaalcha ishees guyyoota muraasaan duraa raawwatameera jechuudhaan abbaan manaa ishee ergamaa taammeen dubbateera. Ostaala seente mucaa ishee makana deessee jechuudha. Erga deessee booddee boqotte. Erga deessee booda amilee boqota saddeeti. Mana keembi galte gaafachuma deessee jechuudha. Achi booda biyya tokkoof Paawuloositti yaalamte. Achi deebitee fayyaa taate gara warra ishee dhaqamte jedhama. Achi ishee deemtee Paawuloosii baate jechuudha. Biyya lama teessee dhukkubsatte immoo gara kottol deebite. Gara kottol deebite. Chumarraan qaraatii facaasu turte araaraas deemte. Achi ol deebite. Namarratti immoo torban tokko deessee dhukkubnetti jabaannaan Paawuloositti deebise. Paawuloosii immoo amma yaalaa jiru. Gaajee tokko hundaa'achuudha yaaleen. Baay'ee tulfaatee daa'imaa wajjin ishee wajjin xumura rakkadhu. Gammachaa deemee naanani gara naqamtee hospitaalii gara naqamtee maatii biratti geessachuun naannoo araaraatiif itti qalachiisaaf jechuudhaanani yaala jedhuun gara maatii fudhattee gaafa Maarkilaandii Dooktar Abbabee itti geesse Dooktar Abbabeen immoo gara hospitaala naqamteetti nu erganii ciiftee torbee sadii fi olii achittu yaalamtu hin bahetti jedhee baay'ee abdii godhatteen ture. Guyyaa guyyaatti namoonni dhufanii gara turre baay'ee abdii godheen ture. Isheenis sammadeen gadda boqottu kana akka naan jette mo'eera naan jette kaatee mataba keessaa kaateetu dhaftee meetu turte harka ishee kanaan guba. Onneen gubaa harka ishee guba. Wayyoo itti eewwasi guyyaa hunduma. Narbii itti gaddare. Sukkaaraas itti gaddare hin qabdu turte. Baay'ee gubatte. Baay'ee naan dhabdee. Gaaf tokko garuu kaatee maxxuun mo'eera naan jette. Maal moota hiriirta sanaa booda halluu waan isaan hiriirtanii achi booda maal moota hinnaan hin jedhamu mo'eera naan jette. Addis Abaan deemta. Ani Paawuloos hin deema. Ani mo'eera naan jette naanna'ee. Deebitee ammas raffisee raftee sanaa booda raftee Dooktar Abbabee jedhamu isaaniif ispeeshaalistiin dhufanii dhufanii gaggaafatu baay'ee hordofu baay'ee adda godhanii gargaaru turanii. Bakka ilaalanii hojii qabda simeeraan naan jedhanii dhaggeenaan nam bitee kennee kennis hin nyaatte dhufte hin turre ammas deebitee ishee naan jette maanni ishee maaf jettan jedheenii nan gammadeem naan jette. Nan gammadeem naan jechaa turte akkana naan jette achi hin rafte sa'aatii lama keessa akka naan jette hin rafte naannoo sa'aatii afurii bakka hin boqotte bakka simeeraan jechuudha. Deengadda jechuudha kun. Deengadda. Hirriba keessaa kaateetu kan isheen mo'eera siin jettee fi issee siin jette. Hirriba keessaa kaatee mo'eera naan jette. Mo'eera naan jette mo'eeraam naan jetti. Gubataa turte isa gubattu sana siin jette salatti anuun fayyada ishee nan gammadee harka ishee kanan guba ture keessa deemee dhukkubni keessaa fakkeetti bee gubee mo'eera naan jetti maal taateen jiree nannee anuun haa fayyada ishee gammadee deebitee muummas hin raftee xiqqoo turtee kaatee. Seeraan jettee maalinaan nan gammadeem naan jetti maal taatee gammaddeennaan haanii Paawuloos hin deema ati moodde saafan deemtaa rakkoon tokkoon jiru seenaan jettee qarma dhufutti dubbatte. Itti dabaluudhaan ergamaa taammeen akkas jechuudhaan dubbate utuun boqotiin dura hirriba keessaa kaatee mo'eera naan jedhaa turte maalidhaa yeroon jedhuun na dhoksaa turte isheen garuu gara gooftaa ishee akka deemtu beekti turte. Turtii ji'a ja'aatiif aan hojii ittiin deebine isheenis dhukkubsatteen hospitaala deddeebisaa ture ciibsee yaalaa ture maallaqa nuuf harkaa qabnus firoottan irraa waan argan hundumaas dhangalaasni fayyifachuuf dhama'aa turre jechuudhaan dubbateera. Dhukkuba kalee fi dhukkuba sukkaaraa akkasuma dhukkuba dhiibbaa dhiigaatiin erga qabamtee booda mucaa ishee ji'a ja'a irraa gara gooftaa adeemteetti jechuudhaanis abbaan manaa ishee ergamaa taammeen dubbatee jira. Baay'een dubbanne dubbachuu dadhabdee dafare
دكتوري وامتني كورتشا أكسان قدر ليهم قفدة دكتوري إن هذا نيتو وانا نمت نورمال نورمال جدا إسكاني اللي إسكاني اللي قافج من نيفيسن ده كنا كاراتي كاسني قال إيش وان وانا نمت ما كيمستري إسماليس باليس قافناني بيجالتي شيء قافا سنا بيه بوريت كنا كمام تجورا وان نمت نورمال نورمال جدا نمت تولي أكوم نشي مال توري جلك أبو مامير أكوم نشي مال توري أكوم نشي أوني توري أوني سنة تمجالم تو إيبا دي غاتلو في مكنا تاكنا أجول للي لابده مكنا تاكنا بكو فاتاما توتي انتا جاجل تي كرو باية قرم تي باية نمو واقع يوتي شيني نشالا باية ملتي واقع يوني باية باية نم أداتي نم يادو دا سشين انجر جد امتي نمو ني باية نم بيبو garu mbo konne bak ajin mbo konne direnya tajajila mbetu sini kada ge bo ma tajajabat mbo ko tin bak asin de parte de mte tu la ati mana ko semera ne chula mja je mja ja go tetti kales amana le kabli turte kales ka fashion ninga da ko tu ka ti mbo si kala nurugeega oma miti apus de loma miti jajjabaddu ati si fe ga harad amalation silumayyu ega gafa hiriba ke sa khati dubattu sana garam akadem tu betti inna warsha kale saduba mujan le narkaba de manni sama kale sadu ani yamma kale saduba da kani awalam te walda makare si angar bute angar ichura sobe bebe same okay ataw amma maratti wanan sin jedu yojrate namoni hala kamine wanti supporti sin gochu dandan nijira gamanuman wanti tin supporti sin gochu dandenyu yokan aka supporti sin gonu barbaden yojrate gamanuman qillen sarawol chuf jeden ani gamma fi bandu kuyu ya nagaru namoti bayna kasana mestani da dawala ina gafatu julle nagal gaun nille garo ma fani re hum bila ko yu julle to e patte gida dure arre mo jiki ko yu ar man kabe amma nin barre wandiru ga ari wanan kati saka gafat dembe ku e ga ori nan man fayisu ko di budda da kanin bazne chula nakam te bichatu tinna te kuma sadde ta makan dume Paolo settimo zaole ambe per voli nam paiso kajeti kana oli youtube ene wogato ko dutelle dukko faji su dafi number wada amma renda mitti ne namoni ko ene rosu ne gani yo ega worra jelle go tane biso ma yene de gerani tane si wa kayo simo tane biso amma mucama kana tu wa yene ne gaddi kama de chura an lewo jidde ni se edda jiya jati hoji mat je hin bego biru mata edan alga raga di basi olga shubu chara jinko lama sani media ange sanimmo najjabe sira najjabe ni gudan kan chalu tok injuru wa kayu munjjabe na esna gotan kana mo sine bisunjira ya gotan mat tola ando bachin nando sa visa wangudan na be mandate wangudada hoji mantalle ja kana ratna olda kolle tajaile mbego da presidente natura papayo media ke ala chala avalle sin kali sta ingedda duga ala mayun ala wale ittina kutana golani leser gaba sana narkatu leser gol shaniru namoni baye ni ratrgani baye na da waraniru oleti kristan median akasa kasu forma kanitni olerani natimaturani ammayumo odisno ditai odigarida le borwa kayo alamiyata to kuin bidawante izinchiran jiran le ketokutti pakayumo ammayu waraka kisan kana kana kisan kala nuko bayi sunjirani yero bayi yero kati kana yero namni go yero namni rakatu nam mina mayada tu medianes gahu mawato korgan barbada ture kana ratti garu baye kabajamach marwata
Tole, tole waaqayyo si ajajjabeessu apostil taammee jabaadhu. Ammatti abbaan manaashee ergamaa Taammiraat gaddaa uumame kanarraa kan ka'e lapheen isaa cabeera. Amma of qabuu dadhabuttis gadda guddaa keessatti argama. Yeroo gabaasa kana qindeessuudhaaf bilbillee gaafannetti kan nuyi arganne haasa'uu hamma inni dadhabutti kan gahee fi miirri isaa cabuu kan agarsiisu miira ulfaataadha. Yeroo dheeraafis sababuma kanaaf tajaajila irraa fagaateera. Haati manaasaa dhukkubsachuutiin waan qabu hundumaas of harkaa fixateera. Marree utuu isaan rakkinatti hin kufin maatii isaa hafaniif amantoonni bakka jirtanii jaalala faarfattuu kanaaf qabdan maatii ishee cinaa dhaabbachuudhaan mul'isaa mucaa isaanii. Kanaafis karaa hataanuu cinaa hadhaabbannuu isiniin jecha lakkoofsa herreega baankii abbaa manaashee kanaan isiniif jirra jedhanii isiniin jenna. Baankii Daldala Itoophiyaa 1386952248 Taammiraat Waggaarii yookaan immoo lakkoofsa iskiriinii kanarratti argitan jechuudha. Akkaawuntii baankii argitan kanaan cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Odeeffannoo dabalataaf nama isaanitti dhiyoo kana quunnamuu ni dandeessu. 2938572762 raajii imiruu jechuudhaan bilbiltanii odeeffannoo dabalataa argachuu ni dandeessu. Maatii gaddi mudateef ammallee jajjabina guddaa hawwina. Farfanna galata Emuti si farso ke si ko impokota Emuti si farso ke si ko impokota Farfanna galata Farfanna galata Emuti si farso ke si ko impokota Emuti si farso naga na flata Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf siiniif qindeeffanne kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti siinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.